Mana yaalaa deemeen gara keetitti rifeerii naa barreessanii ani maal godhuree jechuudhaan lataa gaafatte. Lataanis ati hojii hin qabdu moo maaliif anuma na reebdee na faana deemtaa jechuudhaan deebise. Hawwiinis ani na sobee yes argadheera isumatu anuma na hordofee bootaan ani deemu deemaa jirta jechuudhaan itti dubbate. Lataanis amma deemimee bakkuma dhufte san jechuudhaan hawwii deebise. Hawwiinis amma ati koo garmalee mukoftee jirta kanaafiyyuu ani muka ofii kee kana keessaa si baasaa jechuudhaan itti dubbate. Giiftii koo narraa deemaalee immoo jechuudhaan itti dubbate. Isheenis asham giiftii faaxumaa ayyaanni keetumaa jechuudhaan. Sardaa sardi keetumaa ayni kee hunduu burtukaanni keetumaa jechuudhaan walaloo dubbisteef. Ishinis yeroo kana si ta'e moo sitti si dabaluu jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kana keessatti kennaanis narraa deemee walaleessitee duutee jirta jechuudhaan itti dubbata. Isheenis walaloo kana gara sirbaatti si qayyaruu hin barbaada jechuudhaan gaafate. Innis ani yeroo ammaa kophaa koo taa'uun barbaada narraa deemii jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti ati guyyaa eeggaddaa kophaa kootitti nagattee narraa adeemte miti jechuudhaan gaafate. Kanaafiyyuu amma maalachuu barbaaddiree jechuun anis guyyaa eeggaddaa ani kophaa kan kee naaf ta'i jennaan na didde. Amma waan tokko tolee hoonaa jettee anis sirraa deemuu nan danda'a jechuudhaan gaafatte. Innis tolee maal akkan ani sii godhuu barbaaddee jechuudhaan itti dubbate. Of maal isheen tun bishaan nama obeessiti jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti giiftinis tole osoo bakka waan tokkichatti naa gootu boqoo kiyyaa si'a tokko naa hoongadhuuti jaalallee tiyyaa isa eeggaddaa ani si dhiisee naa jedhee jechuudhaan itti dubbate. Isheenis akkasii waan jedheef dhugaa kuusiin jedha kinoo kennaan koo yaadu jechuudhaan kakatte. Yeroo kanatti inni kennaanis eegana ati naaf hin deemne waan ta'eef anuu sii deema jechuudhaan bakka isheen jaajjiteetti ka'ee biraa deeme. Isheenis kennaan hoo biraa deemu san akkamitti nagattee deemtaa kennaa koo jechuudhaan waammatte. Giiftinis erga kennaan biraa deemee booda yes naaf ta'ee jira. Yaanni koo hunduu naa milkaa'ee jira. Wanta inni jibbuu fi wanta inni jaalatu hundumaayyuu itti fakkeedheera jechuudhaan itti dubbata. Hawwiinis yeroo sanitti kennaan kobaasaa gaddaan waan taa'ee jiruufi kennaa koo maal taatee natti himii jechuudha. Maal si galchee jechuudhaan itti dubbata. Yeroo kanatti ati yeroo hundaa maaf na daddabsiistaa maaliif na faana deemtaa ani iddoo kana dhufe jeeqamuudha osoo hin taane yaada na cinqisu keessa wantan ba'uu barbaade na biraa deemii jechuudhaan dubbate. Hawwiinis kennaa hin deemu dhugaa jechuudhaan gaafate. Yeroo sanitti maaliif jedhee yeroo gaafatutti ani guyyaan ani kufe san atti na birraa hoomna gattee deemte bakka kufee na kaastee mana kootiin na geesse amma moo atis miidhama kee osoo hin beekin kanaa si biraan deemu jechuudhaaf kennaan bakkan taa'ee utaalee yeroo ka'utti kennaa of oskitee deemuu hin barbaadin rakkina kee hundaaf furmaanni si bira jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti kennaanis ishimee maal godhinaan jetta jechuudhaan hawwiinis muudannoo si muudate hundaaf deebisi bira jira. Kanaafiyyuu muudannoo saniif furmaata kennuu barbaade malee baatattee deemii hin qabu jechuudhaan itti dubbate. Kennaanis wayii hawwitee abdee beektaa jechuudhaan itti dubbate. Isheenis hawwiinis inni kun muudannoo jireenya keenya keessatti muddate. Kennaanis akkam
dhiisee akkamitti bira dabartee jechuudhaan itti dubbata. Wanta hundumaa dhiiseen bira darbee jechuudhaan itti dubbata. Kennaanis ahaa dhiistee akkamitti bira darbuu dandeessa sila inni ulfaataadha jedhee gaafate. Isheenis wannan ani dhiisuufi wanta hundumaayyuu wanti ani gochaa jiru sirriidha moo sirrii miti jechuudhaan gaafas ammoo wanti sun sirrii hin taane yoo ta'e wayin hin milkoofnaa wayin immoo hin kufnaa jechuudhaan itti dubbate. Kennaanis akkasii yoo ta'e wanti ani gochaa jiru sirrii miti naan jechuudhaan gaafate. Hawweenis akkas osoo hin taane gochati gochaa jirtu wayi sirriidha wayi sirrii miti jechuudhaan itti dubbate. Gammeenis gochin ani irra jiru wayi sirriidha wayi sirrii miti yaalee dadhabe deebiin isaa na jalaa dhokate jechuudhaan deebisa. Giiftiin yeroo sanitti wanti nu goonu waaqayyo muudannoo si muudatu hundi wanta isaa gaarii waan lafa si godheedha jechuudha. Gammeenis ani wannan jiraachuu jibbuu ga'ee jira. Wanti ani hunduu hojjedhu hunda jaaladhee wantan argachuu hin dandeenye. Jaalala kiyyaas homtuu na beekuu hin dandeenye jechuudhaan itti dubbate. Giiftiinis waliifis hin uumamne taana namni ati jaalattu suni kan kee hin taane lifaatiin kan kee lafatti hafa malee nama san akka argachuu hin dandeenye jala murtee busuu qabda. Giiftiitoo ati yeroo sanatti gammeen obsee naaf ta'uu dide obsee na deebisuu dadhabe jechuudhaan itti dubbata. Gammeenis isheenis ati wanti hundumaa obsaa fi naamusa cimaadhaan yoo taate fatanaa si dhufeef waaqayyo si waliin waan jiruuf nama jaalattu sun hin turti malee kan kee akka taatu amanuu qabda keessa keetitti. Kanaafiyyuu ati waaqayyotti dhiistee nama jaalattu saniif haaluma kanaan akka itti deemtu nama san lapheesaa fudhachuudhaaf ati obsa qabaachuu qabda jechuudhaan gorsa gaarii kennateef. Yeroo sanatti innis waan baay'ee gaddeef ishii jechuudhaan waan na gorsiteef ati galatoome. Ani hawwi ati boontuu hawwiidha daawwatte ani naannoo manaa ga'ee jira gadi hin baatu jechuudhaan gooftaan itti dubbate. Yeroo sanitti maaloo qassittee hin dhuftumoo hin balaliitee akka simbirroo jechuudhaan itti dubbate. Ishii awwannuma hundaafuu dhufee jira achumatti na eegi jechuudhaan itti dubbatte. Innis ishii naakootu simbirrootoo jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti ishiinis jaalallee ishee baay'ee jaalattuudha waan ta'eef isa eeskisuu hin qabu jechuudhaan dhufe. Wayyo bareeddu koo bakka nagaa naa dhufte sakoonna jechuudhaan sin tursiseeti jaalallee koo sitti dhaga'amne malee koo ati na jala jaajitee jechuudha. Innis muknillee baala qabaa ani si malee maalan qabaa jechuudhaan itti dubbate. Ati turtus turuu baattus hoomiyyuu miti jechuudhaan itti dubbate. Wabiinis yeroo sanitti har'a si wajjin turee xiqqoo saatii dabarsuu waan barbaaduuf eessa barbaadda waan ofiitoo bakka ati barbaaddee hundayyuu siif hin deebisa. Waan ofiitiinis ani abbaan kiyya mana hin jiru kanaafiyyuu abbaan hoomana na dhabe naan lola ani gara maatii kootii deebi'uu barbaada. Guyyaan biraa beellama qabannee jaalala keenya waliin dhaamachuu dandeenya jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti ishiinis jaalala koo har'umallee si waliin dabarsuu hin danda'u maali carraan akkanaa jechuudhaan gadda keessa deema. Yeroo kanatti fayyaan qabu maal bareeddaa obboleessa koo jechuudhaan karaa gubbaarratti giiftii dargaggoon hamaan wayiitti dhufe. Waaqayyo hoonani garaa si dabarse ana natti eekamu jechuudhaan itti dubbate. Waaqayyo maal jedheeti sitti eekamaa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti haabbadhuu natti himii oduu jechaa jiranuu gammeen halaala hundee intala maraatu sani miti maal godhi jedhee garramame. Yeroo sanitti isheenis garmalee isa waliin dallansuun waan qabdeef wanna inni ishee miidhutti fakkaate. Yeroo kanatti kennaan takkitti dhanaqee booskiidhaan funyaasaa keessa dha'ee isa maree. Yaa ta'u malee hundee kennaa koo
isii kun si sababa jechuudhaan ishee fuutee deemte. Innis sin argadha kenna jaalalleen ani baay'ee jaaladhurra harka koo waan irratti kaasteef siniyyuu yoomiyyuu na harkaa hin baatu jechuudhaan itti dubbata. Yooyyaa harka fuunee jirra jaalatamtoota kabajamtoota maatii jaalalaa chaanal siifan jaalatti argamtan hunda keessaniif nagaa waaqayyoo isin haa baay'atu jecha akkasumas immoo yeroo hundumayyuu diraamaan babbareedaa fi baacoo garaagaraa akka isin bira gahuu barbaaddan mana kana laayik shir sabskiraayib gochuudhaan faamilii ta'a. Warri faamilii taatan guddaa galatooma. Eebuu jaalalaa qabannee isinii dhufnee jirra. Kennaa koo baay'ee si jaaladha. Ati nama hundaati. Ati yeroo ammaa kana anaaf oolmaa guddaa naa oolte namni kamiyyuu oolmaa akkanaa namaaf hin kennu jechuudhaan itti dubbata. Yeroo kanatti yooni odoo obboleettii koo taate callisee darbaayyuu hin darbu. Kanaafiyyuu wantoota obboleettii kootii ta'uun siif godhe. Kanaafiyyuu siif ani siin wal mormuu hin danda'u. Waan ati barbaaddu hundayyuu siif haa ta'u jechuudhaanitti. Kenna yee kennaa kan koo jettee kennaanis kennaa hin ga'u maaliif kennaa koo jettaa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti oo maal naan jettee naan qoosee naan jedhii jechuudhaan itti dubbate. Kennaanis ani hin aaru yoomuyyuu maaliif na aarsaa na yaami jechuudhaan itti dubbata. Yeroo kanatti jaakoo waan ta'e sitti himuu jechuudhaan kennu koo natti himee maal naa ta'e jaakoonis ani addunyaa kanarratti harmee kan koo baay'ee dinqisiifadha. Isa lammataa irratti baay'ee kanan dinqisiifadhu isa lammaffaan isheedha. Kanaafiyyuu ani baay'ee si jaaladha. Isti bareedina irratti eenyu jaalatta odoo naan jedhanii kana filadhu haadha kootitti aanee isaadha jechuudhaan itti dubbata. Yeroo kanatti anillee isuman dinqisiifadha. Abbaa kootitti aansee jaalalaan eenyu filatta odoo naan jedhanii isii jaakoo baay'ee si jaaladha. Addunyaa kana keessatti onnee tantoo muree kan wal aansoo qabate si qofa. Jaakoo baay'ee si jaaladha jechuudhaan jaalala garaashii keessa qabdu eeyyee kutaa itti aanu qabannee dhufna turtii gaarii baay'ee.